Akkanaan fedhu hin tuffata baay'ee. Isa malee jiraachuu hin danda'u. Erga inni si feenetti ati maal nashaan isa feetu? Inni eenyu caala? Inni eenyu? Na jaaladhee miti, erga jaaladhetti erga naan taane homaa salaama. Wanti isa duuba kaadde isa malee jiraachuu hin danda'u. Akkana malee ta'uu hin danda'u. Kintir kintirra isiin jedha bar. Namaati bar, shamarri tun waan akkana taataniif hin beeku malee, shamara jechuun waan ta'e waan jireenya ishii keessatti malaan dubartii jiraattudha. Dubartii caalaa namni mala beeku hin jiru. Malaan jiraachuu dandeenya. Akkaataa jireenyallee ni beekna shamara gaafa jedhamu. Jabduun akka shamaraa duniyaa tanarra hin jirtu. Ii qurxituush akka shamaraallee qurxituun gaafa isin jedhu murtuun kuttee nan kutte bakka. Sini galee waan tokko murteessite nan murteessite duubatti hin deebitu. Jabduun akka shamaraan jirtu. Amma gini ani gaafa Itoophiyaa irraa biyyaa baanu aadana zaznu, gaafuma booledhaa kaanu qoricha wanna ta'ee nu nyaachisanii biyyaa nu haa baasan, waan dhiira akkana taanee tasafaaffaane dhiira malee jiraachuu hin dandeenyu. Isa malee akkana ta'uu hin dandeenyu. Isa jennee waan meeqa dhabnee, isaan jennee maatii keenya dhabnee. Gizee biyyaa baanu danazzannee biyyaa baane moo, sammuu asitti biyyatti qabnu sana achitti gannee dhufne moo, adaraa biyya namaa kanatu madaamitu nu danazzaziise moo? Moo gizee biyya boole irraa baanu guys marfee wayiin waraanan hin naaf hin galle dhugaa Rabbi. Dhugaa gizee biyya jirru bara akkana turre. Dhii abbaa feete malee jiraachuu dandeesse. Ech ech ettee udduutti dhiittee biraa kutti bar shamarri. Amma bar dhiira malee jiraachuu hin dandeenyu taatanii bar. Dhiira malee bakka tanaffasuu hin dandeenyu, nyaannuu hin dandeenyu jettanii jireenya keessan gattanii dhiira waliin taa'uu jirtanii bar. Of gattanii gatii keessan wallaaltanii. Maaliif ijoo, maal taanisii? Dhugaatti maraanne irraa, dhugaatti maraanne, dhugaatti sammuu mana madaamii keessatti gatuun oolu tarii yookaan madaamii sammuu nu azoore takki. Dhugaa immoo biyyatti gannee dhufne, dhugaa immoo gaafa biyyaa baanu marfeen waraana akka nuti dhiira garaa laafnu, akka nuti dhiira tansfa akka tokko taanee isaaf tagga baaggamnu kan nu godhe immoo waa waraannamne irra nagaa hin qabnu. Dhugaa Rabbi yoone nagar immaa adde wallaahi waammaa marfee wayimmaa waraannamtaniirtan. Nagaa miti bar kun, nagaa miti dhugaa Rabbi. Rabbiin nagaa haa buusu malee nagaa miti kun, akkasiin godhaaru kun nagaa miti. Dubartiin qorraaxii, dubartiin jabduu kan turte, kaleessa dubartiin of caalaa dabartee maatii ofiitti yaaddu, dubartiin eecha dhiira malee nan jiraadha, dhiira malee akkasin ta'a jettu, har'a dhuftee biyya namaa keessatti, biyya Arabaa gaafa biyya alaa jedhan bar waan guddaadha Itoophiyaatti ni beektaniimi. Biyya alaa deemteennaan sirra sammuu bareeda argachuu qabda turte. Sana caalaa nama yaaduu qabu, nama beekumsa qabutti ilaallamta. Gaafa biyya alaa jedhamu bar diyaaspooraa waan taaneef beekadha jedhamnee ilaallamna. Isinitti hime, nyaata illee amma waan biyyatti hin beekne tokko asitti beekta. Gaafa fudhatte galte, ati biyya Arabaatti turte, ishiin ikkoo hin beekti waan hunda jedhamta, hin jedhamna akka nama biyya keessatti. Isin garuu waan achitti beektan hunda, waan biyyatti qabdan hunda gixxa achumatti gattanii dhuftan. Maal taatan shamaroche? Bar dubartiin nama malaan jireenya ofii jiraachuu dandeessu. Nama malaan abbaa feete hangabaaggabdee, abbaa feete janajjantee, abbaa feete jaalattee jiraattu bar. Shamartiin unkaan dhiira qabeenya qabu kan nama jilbiinfachiistu shamara jechuun bar nuti nama dhiira jilbiinfachiisnu guys, maa gatii keessa wallaaltan. Ilmi dhiiraa bar kan qawweedhaan jilbeeffanne shamaraa jilbiinfachuu hin dagattanii. Jaalala keenyaaf jilbiiffata bar ilmi dhiiraa. Ishi akkamitti nuti kan ilma dhiiraa jilbiinfachiisuu dandeenye, akkamitti ilma dhiiradhaan malee jiraachuu hin dandeenye nuti? Isaan bira akka nuti oo nama beektu taate, oo nama malaa dhugumatti dubartii mala beektoo taate, dhugumatti dubartii dhugaa sana oo taate bar duba dhiira kana akka barbaadetti bulchuu dandeessaa bar. Malaan jechuudha. Humnaan otoo hin taane, humnaan baay'isee nu jiraachisuu danda'a dhiira isaan. Malaan garuu dhiira kana akka barbaadetti qabachuu ni dandeessaa bar. Akka feetetti jiraachisuu dandeessaa bar. Shamara waan taateef, mala waan taateef. Mee dhiirri tokko tokko bar kaatee dhufe, mee shamarri mala wallaaltu, mee mala wayinaa baasedhee jireenya isaa sitti mari'atu bar. Maal taatani ree? Maaliif har'a akka kana taatan? Maatii keessan dagattanii, kaayyoo biyyaa baataniif dagattanii, dhiira malee jiraachuu hin danda'u. Dhiira fan akkana ta'e, dhiira fan akkas ta'e, abaluu malee, ekelee malee. Tokkorra oo tokko darbe oo tokkorraan barattanu. Ishi tokkotti tokko balleessuun waan jira. Lammata balleessuun waan jiru, sadaffaan bar gowwummaadha. Namni sammuu qabu dhagaa ilmi namaatti, dhagaa namni si warawware sana itti deebistee warawwarta osoo hin taane, dhagaa ilmi namaa sitti warawware sanaan mana ijaarrata namni sammuu qabu. Namni tokko dhufee dhagaa kanaan yoo na darbate, ani dhagaa kana fuudhee isatti darbachuu hin qabu. Sammuu waan hin qabuuf, mala waan hin beekuuf, dhagaa inni natti darbate kana naate mana godheen ittiin ijaarradha ani mana. Nama sammuu qabu yoo ta'e jechuudha. Ilmi namaa tokko erga diraamaa irratti dalagee lammata maa shawwadamta? Namni tokko lama shawwadama guys. Namni tokko lama yaa yeroo sana tarii jaalala na guyyoomse ta'uu danda'a. Yeroo jaalala isaa si guyyoomse ta'uu danda'a. Yookaan immoo tarii wallaaltesis ta'uu danda'a. Tarii immoo wanni ta'e si goyyomsu, wanni ta'e si shawwaduu danda'a. Yookaan diraama garaagaraatis ta'uu danda'a. Kana hunda moo guys? Kana hunda wallaaluun kun maali? Mee ofii yeroo kennaati imaan himee malli abbaan tafaadha abbaan kiyya tokko. Dhagaa sanittan hima. Anaallee anaa si ilbaanyii jedhan immoo. Anaallee anaa sin ilbaanyi. Shamarri keenya danazzaztanii kaan maraatee biyya namaa keessatti hafu sababa dhiiraa. Kan of ajjeesu sababa dhiiraa. Kan biyya namaa keessatti ulfaa'ee toonii daa'ima isaanii waan godhu dhabanii kaaddama shamara biyya Arabaa. Kan daa'ima isaanii dhalanii biyyatti gatanii dhufanii kan miidhamu shamara biyya Arabaa. Kan yeroo hunda miidhaan irra ga'u, kan of ajjeesu yeroo hunda, kan maraatu yeroo hunda, kan miidhamu yeroo hunda shamara. Kana hundumaa kan godhe eenyu? Gatii ofii wallaaluu. Dubartummaa keenya wallaaluu. Kabaja ofii qabnu gadi buusuu. Kana hunda miizanarra of keenya of mazzanuu dhiisuu. Nama malee jiraachuu hin dandeenyu jennee of amansiisuu dhiisuu. Kana hundumaa kan nu godhe kana. Mee shamaroonni ammumarraa ka'aati. Mee eenyuma malee hiriyaa hunda of hiriyoonni har'a si maddiiran kun boru barse maddi hin jirani. Mee har'a of ta'e jiraadhu. Eenyuma malee jiraachuu nan danda'a. Ofitti ila. Anuma mastaawotii fuulduran jira. Ani yeroo tokko yeroon gadde, yeroo nama wal lole, yeroo waan kamiyyuu dhufeen innaatti mastaawotii fuuldura taa'ee an seenaadha isaa. Eenyu gadi ani? Eenyuma malee jiraachuu nan danda'a. Saa seenaan ofumaa ofitti haasofta. Bar shamar biyya Arabaa kana beektu akka barbaannetti haasoo ka'uu barbaanne karaa makiinaa irra deemnee kophaa keenya haasa'uu ni dandeenya. Mee ofumaa ofii keetitti haasa'e, ofumaa yaada kee ofii kenni, ofuma keeti yaada kee of jijjiir, ofuma keetiitti nama jabduu ta'e. Mee akka in argita akka ati dhaabbattee haftu. In argita akka ati dhiira malee jiraachuu dandeessu. Jiraachuu dandeessannaan dhiira malee hin hafattee hin yaaddeen gongo. Ni heerumta guyyaa Rabbiin sii kenne. Guyyaa Rabbii wanni hundumtuu gizee isaatti ta'a. Gizee isaatti wanni hundumtuu ni ta'a. Qabeenyis gizee isaatti dhufa. Jireenyis gizee isaatti dhufa. Amma gizee Rabbiin amma guyyaa sana si fidutti amma sanatti birrii kee sassaabbattee, hojii kee, humna kee, sa'aatii keetti fayyadamtee Rabbii keetirraa sa'aatii isaa eegda. Wanni hundumtuu gizee isaatti ni ta'a guys. Ni ta'a hin ta'u wanna akka ofii barbaannes otoo hin taane akka Rabbiin barbaadetti jiraanna. Jireenyi bar akka nuti barbaannetti nuuf hin taatu. Akka nuti barbaannetti erga nu hin taane Rabbi irraa eegatii waan irra jirru kana nuti immoo tattaaffii Rabbiin gargaara, Rabbi waliin jirra. Rabbiin kee kadhadhu halkanii guyyaa, amantaa keetti jabduu ta'e, Rabbii keetti dhiyaadhu, ilma namaatirraa fagaadhu, ilma namaatti kadhachuu dhiisi, ilma namaa jilbiiffattee maaloo si malee jiraachuu hin danda'u, si malee tanaffasuu hin danda'u jettee ilma namaatti miilatti kuftee hin boo'in. Eenyuma malee jiraachuu dandeessa bareeddu? Namni tiniffaasee miti, wannoo Rabbi miti kan isa malee jiraachuu hin dandeenye ati. Ati isaan Rabbi isaan malee tanaffasuu hin dandeessa, isaan malee jiraachuu, isaan malee nyaachuu hin dandeessa. Rabbi miti ilmi namaa nama. Ilmi namaa bar gaafa ati itti hirkatte nama si jala akkana jedhee tooni si kuffisuudha. Gaafa barbaade. Ilmi namaa gaafa yeroo sitti jijjiirame sitti jijjiiramannis. Ilmi namaa yeroo wajjin galaabbatamaa deema. Yeroo wajjin yeroo noo si kuffise innis si kuffisa. Yeroo noo ol si kaase innis si kaasa. Ilmi namaa akkana hojiinsaa. Ilma namaa har'a sirraa nyaatee boru si kaadu argitanii miti waan kaleessa galgala dhageessan. Argitanii isa alga tokkorra waliin ciisa wal kaadaa jiran argitee miti. Argitee mi haga kana gaafa duutellee gatiin qabdu ati. Gaafuma duutellee namni duutee edhee dhugaa keetiif xaaru nama si jaalatan keessaa inuma hin jiru. Inuma sin jedha dhugaa Rabbii. Dhageessanii miti? Kanaaf itti yaada, gatii ofii kennaa, yeroo keessan beekaa, yeroo keessanitti fayyadamaa, ilma namaa sagaduu dhiisi, halkanii guyyaa Rabbiin kee sagadi. Mee Rabbii kadhadhuuti, Rabbi ilma namaa waan ilmi namaa sii kennuu hin dandeenye kamiyyuu sii kennuu danda'a Rabbi. Jaalallee illee, abbaa manaallee yoo feete, qabeenya illee yoo feete, bakka fedhe si kaa'uu danda'a Rabbiin. Amma sa'aatii kanarra ni danda'a, waan dadhabe hin qabu Rabbiin. Yaa Rabbi ati akkana naa godhi. Yaa Rabbi akkas naa godhe mee kadhadhu yeroo hunda. Rabbi waan hunda sii godha. Garuu ilma namaatti sagaduu, ilma namaa amma ilma namaatti yeroo kennitu kana silaa Rabbii kee kadhatte, silaa Rabbii keeti yeroo kennite hagam haa ta'u. Hagamitti haa deemtu, hagamitti jireenyi kee as takaakkalamu. Ilaali mee. Silazii ilma namaarraa fagaadhu, jireenya of ta'i jiraadhu. Ekeleen akkas naan jedhe, ekeleen akkana naan jedhe, isa malee jiraachuu hin danda'u. Tokko lama miti janajjani baay'isii. Baay'isii janajjani. Dhiira 50, dhiira 60 janajjani. Macheem niitii yoo ta'an malee dhirsa hin taane sila silumayyuu. Sinitti anima quba qabaadha. Shamarri biyya Arabaa daataan kan madaa miti, nutti toleera, nutti toleera, galata Rabbi. Waa'ifaan kan madaa miti. Dhageessanii maal gootan? Dhiira shanii ja'a janajjattan. Ani sinitti anima natti qabaama. Ta'uu dide kaamma Maal tokko jaalannee ta'uu didee miire shanii jaha janajjana. Akkuma isaan godhan san goone ilaallame. Shanii jaha janajjantan maal gootan? Tokko yoo deeme ani dura akkasin godha. Xixiqqaa sana hin jaaladhu, isaan keessa tokko yoo deeme sanatti hin bu'u, qucci godhee tan biraa san biratti itti darbaan maaltu na gube? Akkas gootan. Tokko yoo deeme maassalaama sanatti hafta. Isaan hundumaa Feesbuukni kee, Tiiktookni kan kee, Iimoon kan kee bilbila garaagaraatiin maqaa garaagaraa itti baafattee, Tolchaa, Tolasaa, Girmaa minaamin itti itti baafatta maqaa ofii keetii. Dhageessee? Isa kiyyaa koo, kennaa koo, tokkicha koo hin jettu sana dhiisiti. Isa dhiisiti maqaa kiyyaa, Tokkicho, Tolchaa, Tolasaa, Girmaa jedhi itti baafadhu. Maqaa ofii keetii ati itti baasi, milikkita itti godhi. Akka isaan wal wal jalaa sin dhoofne jechuudha. Akka wal wal jala si jalaa hin dhoofne. Akka dingata waan isaa ilmi dhiiraa maal godha beektaa? Waan dubartii takkatti haasa'e san koppii godheet maqaa sana irraa balleessee sana biraatti erga. Isinis amma barreeffamuma nama tokkotti barreessitan sana koppii gootanii maqaa isaa irraa balleessitanii itti ergita sanatti. Kasi. Akkuma sanatti janajjanta kaa amma ta'uu didee barqaa. Amanamnee fi erga ta'uu didee akkas gochuun dirqama keenya. Akkas gootan jechuudha. Sana booda hin janajjanta, tokko yoo deeme lubbuu kee hin balleessitu. Gaafa hunda janajjantu kana birrii kee nama birrii si gaafate samaa irratti ergi. Bilookii daqiiqa dha. Maal goota? Aluu lubbu bara waan akkanaa gochuuf ananii waan akkasiitiin hin. Oh, akkasii. Aluu aluu. Cinqati sitti awwajuu gizee eegale maal goota? Hello. Fiqir lubbu, jirta? Akkam, nagaadha? Jira, nagaa koodha, galata Rabbi. Bar buchoo koo sitti moon sodaadhe malee hojii tokko argadhee tanan bar birrii xiqqoo na barbaachiseen harkaa dhabe siin jedha miti. Hello, hello, hello. Naam, naam, hello, hello, hello. Hello, hin dhaga'amu, hin dhaga'amu. Dirqima irratti gootee deemtee biloogii. Wallahi jechuudha. Tarii madaamiin na waame jettee naam jetta jechuudha jettuudha. Hoggaan chiggaarii sitti hawwachuu eegale bar. Mala sinitti maara, wallahi gurra natti qaba, sireesin haasaara, wallahi gubatti shamarra teenya dhumaa artiiti. Dhaggeeffadhu laa. San booda yookaan naam jettee tooni madaamiin akkasi waametitti taayyib taayyib taayyib, alo alo, bakka madaamiin na waamte, booda si dawwala, dirqim bilookitti naxa, lammata jireenya kee keessatti hin deebistu. Tasuma jechuudha. Massalaama kutatti kan biraatti deebita. Innis akkasitti gizee cinqee sitti hawwachuu eegalu. Elo elo, inni torkichi citaaraayi dhaga'amu, elo elo elo. Asiin elo jechaa asiin qayyii tuqxa. Hin cufta, block. Jireenya kee keessa baaste. Namni har'a chiggaarii sitti hawwachu jireenyaaf siif hin ta'u. Namni har'a bilbila naa biti siin jedhu jireenya siif hin ta'u. Namni har'a hojiidhaan barbaada, birriin naa barbaachisa jireenya siif hin ta'u. Blockidhaan isa baasi. Cinqii hin danda'u. Cinqii hin danda'u. Naati isaaf miti kan dalagu. Inni birrii har'a nyaate boru nama biraa fuudha, jireenyaaf sin fedhu. Har'a siisitti fayyadamuudhaaf kana yaaduu qabdaati. Silazii ati mana arabaa keessatti gubattee, wanta ati bilbila isaa bittee, wanta ati isaa mana ijaartee, wanta ati isaa wanta paantii isaa bittuuf hin jiru. Hin jiru. Dhiira ati baastee hin baateen dalagduure hiriyaa qaba. Hiriyaa san gaafatu, maatii qaba. Wayi ati maatii isaan taane, wayi ati haadhaaf abbaa isaan taane, wanni inni dhufee maallaqa si gaafatu maali? Wanni inni dhufee qarshii kana na irratti itti naa guutu siin jedhu maali? Haadha qaba. Abbaa